Gartanii guyyaa jaalalaa mabruuk baganuu geessanii diin irratti wal filachuun bultii manaa jaartanii arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Gartanii guyyaa jaalalaa mabruuk baganuu geessanii diin irratti wal filachuun bultii manaa jaartanii arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Ustaaz Billoo fi Aziizaan isin haa bulchuu wajjinii. Bismillaahi yaa Rabbii koo maqaa keetiin jalqabaa gargaarsa keetiin imallaan hojiin koo baraa haa qabaa salawaatullaahi Rabbii fidaaka ummaa fi abbaan jecha kiyya naaf bareechi abduma teetiin lallabaa dogoggora naa eewalii na qajeelchi karaa labbaa alhamdulillaahi mootii tolli kee hangaa yoon qabaa silaa jaalaltii hin jirre jireenyi hiikkaa maal qabaa situni karaa godhee arra namuu jaartii qabaa silaa jaalaltii hin jirre jireenyi hiikkaa maal qabaa situni karaa godhee arra namuu jaartii qabaa arra guyyaan kaan gammachuu namuu aruuzaaf tolfannee keessummoonni guyyaa irraa as jirtamaan ililchine ijoollee babbareedduu bilchoo arra kunoo waaliif finne Ustaaz Billoo Roobaa keenyaaf Aziizaa isaa waaliif finne Aziizaa fi Ustaaz Billoo soomana kophaa fursiifne bahaa fi dhihaan hirmaanne dhufuudhaan isaan simanne kongiraa jennaa misirroo ashitaati miira finne damma jaalalaa dhandhamaa baga arra geessan jenne kongiraa jennaa misirroon ashitaati miira finne damma jaalalaa dhandhamaa baga arra geessan jenne. Gartanii guyyaa jaalalaa mabruuk baganuu geessanii diin irratti wal filachuun bultii manaa jaartanii arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Ustaaz Billoo koo hambassaa xiinxalaa fayyuu namaati atis nu biraa si fuutee jaalalaan Aziizaan teeti ustaazonnis ni qabamaa tokko hundiftuu jaalalti qabame kunoo jaalalaan arraas Billoon Roobaati isaa qabame rakkatu dirmatteef Aziizaan saati isii harkannaan gammadee qaamaa fi qalbii isaatiin isaa qabame rakkatu dirmatteef Aziizaan saati isii harkannaan gammadee qaamaa fi qalbii isaatiin singiilonni akkam jirtan qabbantii kophaa jabaattee hobomboleeytiin jaalalaa wirtuu onneerraa bubbiftee dardara fuudhuu sodaatus ariitee dirqii waxxartee waraana kophaati isiin saaruu kaanonnee haleeltee gubaan jaalalaa hamtuudha way gaafa isiin sikkaatee olii fi gadiis ni deemaa. Gurbaan akka waan maraate haa'ii fuudhii boonamichoo maaf teessa arriin si baate. Jaalallee teetii wal garraan qabbantii hubbii siif buute. Haa'ii fuudhii boonamichoo maaf teessa arriin si baate. Jaalallee teetii wal garraan qabbantii hubbii siif buute. Namni qawwee hin sodaanne jaalalaaf ni jilbiifata. Ustaaz Billoo Roobaa duraan Aziizaadhaaf dhukkubsata. Halkan walakkaa gabbahuun yaadasii urjii millata. Sagalee isaa ol fuudhuun gara Aziizaa iyyata. Aziizaa tooyaati miree lookoo ashiitaa jannataa. Yaa mootummaa onneetiyyaa yaadni kee mudhiinaa kutaa. Aziizaa tooyaa burcuqqoo maalumaaf garaa jabaattaa. Jaalalleen kee siif dheebotee yoomuma dhuftee naa furtaa. Aziizaa tooyaa burcuqqoo maalumaaf garaa jabaattaa. Jaalalleen kee siif dheebotee yoomuma dhuftee naa furtaa. Galtanii guyyaa jaalalaa mawroo baganuu geessanii. Diin irratti wal filachuun bultii mana jaartanii. Arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif. Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif. Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Dubartiin bareedduu qashtii jaalannaan jaalalti faayaa. Aziizaan bareedduu dubraa dhageesse kan Billoo iyyaa. Dawwaltee Billoodhaan jettee yaada keetiin taa'ee booyaa. Ustaaz Billoo mootii dhiiraa yaa mootummaa onneetiyyaa. Yoomumaan dharraa kee bahaa lubbuu koo yaa jaarsa kiyyaa. Xiyyaa jaalalaa darbattee na waraantee onneetiyyaa. Ammaan daddafee siif dhufaa hammadhee dharraa kee bayaa. Ustaaz Billoo koo yaa onnee bareedaa habiibii kiyyaa. Ammaan daddafee sii dhufaa hammadheen dharraa kee bahaa. Ustaaz Billoo koo yaa onnee bareedaa habiibii kiyyaa. Arra kunoo wal geessanii isin bar waliif michuudha. Mi'aa bultiidhaa dhandhamaa soora jaalalaa soorradhaa. Ija hubbiitiin wallaalaa afaan keessa wal dhungadhaa. Hirriba halaalees rafaa jaalalaa wajjin jiraadhaa. Waan dura yaadaan miidhamtaan wal dhungachuun kaafaladhaa. Wal kabajaa wal guddisaa riskii halaalii sargadhaa. Yaa misirroo teenya warqii miidhaan jaalalaa soorradhaa. Warqiiwwan qaalii mushurraa nagayetti naaf jiraadhaa. Yaa misirroo teenya warqii miidhaan jaalalaa soorradhaa. Ijoollee gaarii sargachuun nagayetti naaf jiraadhaa. Ijoollee bareedduu argachuun nagayetti naaf jiraadhaa. Gartanii guyyaa jaalalaa mabruu baganuu geessanii. Diin irratti wal filachuun bultii mana jaartanii. Arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif. Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif. Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Galtanii guyyaa jaalalaa mawruu baganuu geessanii. Diin irratti wal filachuun bultii mana jaartanii. Arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif. Ustaaz Billoo fi Aziizaan isinaa bulchuu wajjinii. Arra guyyaan keessan dhufee nutis gammannee isiniif. Ustaaz Billoo fi Aziizaan. Siinaa bulchuu wajjini.